بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Obboleeyyan, dhihaadhaa, ol seenaa, ol dabraa. Marii qabna mee irraan tana. Marii qofaa miti, lola qabna, aara qabna, mufannaa qabna. Waa'ee godina Gujiidhaa, Adolaadhaa, waa'ee aanaa Adolaa keessatti, waan aanaa Adolaadhaa keessatti waan san dubbachuu feenenaa fi sheeka keenya Sheekh Mikaa'il Huseenii ol dabraa, dhihaadhaa. Seenaa seenaa ijoollee teenya. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guyyaan hundi gaa mallattoo qabaa. Guyyaan irraa guyyaa durirraa kophaati. Miidhamaa karaa akkuma barame biyya keenya keessatti miidhamni amantii deddeebi'aa jira. Waan kanaaf gaa waan kanarraa haasa'uuf deemna. Duran fidnu seenaa gaa. Nadiin naani fida kaalaka sunnaa nabiyya muhtaa. Sagaleen dhageemti. Sagaleen dhageemti. Sagalee yoo dhagayamte takka takka nu barreessaa. Sagaleen dhagayamaa jirti. Ayyee. Lafaa ol qabnaa sunnaa nabiyya alhudaa. Islaamummaa badhaatu badhaasa Rabbii guddaa. Lubbuun teenya diin keenyaaf maaliif hin taane fida? Ka'aa lafaa ol qabnaa sunnaa nabiyya alhudaa. Ka'aa lafaa ol qabnaa sunnaa nabiyya alhudaa. Yaa abbootii amantii, sheekotaa fayyuun marti, ilmii fi sammuun gaariin kennaa Rabbii guddaati. Sadarkaa Rabbii qabaa fuchuus qaba dandeetti. Hujii gaarii si boonsu hambisiif boodatti. Humna baasaa diin keessan bitti isin eeggatti. Tan wal dhabaa lakkifnee tan waliif gallerratti. Tan wal dhabaa lakkifnee tan waliif gallerratti. Islaamummaa barachuun badhaasa Rabbii guddaa. Lubbuun teenya diin keenyaaf maaliif hin taane? Ol qabna sunnaa nabiyyal hudaa. Ka'aa lafaa ol qabna sunnaa nabiyyal hudaa. Yaa ummata muslimaa waan haqaa walii himna. Dhiyaadhaa dhiyaadhaa obboleeyyan, seenaa seenaa seenaa. Booda ni Irraa gaafatamna. Dubbii Diin islaamaatiif jabduu harkaa nu fidaa qaba. haa taatu Seenaa mee ol lubbuun dabra teenya. takkaa kalee jennee Waa keessumaan nu hedduu jira. ijaan garree waa hedduudha Seenaa dhageenya. yaada kennadhaa, namni quba Islaamummaan qabdan mee achirratti waa tuqamnaan babarreessaa. rakiisha lubbuun teenya. Islaamummaaf jiraanna. Jiruuf jireenya hundaa ka'aa lafaa ol qabna sunnaa nabiyyal hudaa. Islaamummaa badhaasuu badhaasa Rabbii guddaa. Lubbuun teenya diin keenyaaf maaliif hin taane fidaa? Ka'aa lafaa ol qabna sunnaa nabiyyal hudaa. Ka'aa lafaa ol qabna sunnaa nabiyyal hudaa. Wanni wayyaaneen kufteef amantii tuydhaan kalee, sabni koo qabsoo tanaaf aarsaa guddaa kafalee, Oromoo Islaamaa fi kan biroos walii galee, afaan tokkoon qabsaawee sabni koo mirgaan galee, wajjiin turuun dandeenyu diinaaf kabajaan malee, wajjiin turuun dandeenyu diinaaf kabajaan malee. Islaamummaa badhaasuu badhaasa Rabbii guddaa. Lubbuun teenya diin keenyaaf maaliif hin taane fidaa? Ka'aa lafaa ol qabna sunnaa nabiyyal hudaa. Ka'aa lafaa ol qabna sunnaa nabiyyal hudaa. Diigamuun masjidanii waan garaa namaa gubu, osoo isin jirtanii yaa sheekan daaroo labu, nu irraa callifnullee diin galma gahuun dhabu, an wanni na yaaddeessa nu qooda keeysaa dhabu. Abbaan diin kanaa Rabbii, Rabbii jabeenya qabu, nu harkatti tuqame amaanaan Rabbii guddaa. Ka'aa lafaa ol qabnaa sunnaa nabiyyal hudaa. Ka'aa lafaa ol qabnaa sunnaa nabiyyal hudaa. Islaamummaa badhaasuu badhaasa Rabbii guddaa. Lubbuun teenya diin keenyaaf maaliif hin taane fidaa? Ka'aa lafaa ol qabna sunnaa nabiyyal hudaa. Ka'aa lafaa ol qabna sunnaa nabiyyal hudaa. Rabbiin ni'maa siif kennee hin fudhatu nama. Kan jijjiirraa fi. Sinna jafa dhufu. Sen? Irraa cufamee hin qulqullanii. Hin cufti. Baroonni keessa jirti. Muslimoota keenya lafarroo hammeenya miidhamee diin keenya. Muslimoota keenya lafarroo hammeenya miidhamee diin keenya. Ummata keenya, yaa ummata keenya, muslimoota keenya lafarroo hammeenya miidhamee diin keenya. Yaa ummata musliima, akkamitti jirtu? Haala yerootirra akkam dandamaattu? Jiraachuun gaariidha, jiraanne har'a geenye, waan dhaga'uu hin qabne meeqaan tam dhageenye, toltuu hamtuu hunda dabarsuu dandeenye, hammeenya akka har'aa takkaatu nu geenye, maaf usnee dandeenye, hammeenya akka har'aa takkaatu nu geenye, maaf usnee dandeenye. Ergamaan abaadee manatti hin dachaane, rakkoo lammii teenye walumaan goddaanne, rakkinni isaanii rakkoo teenya jenne. Dirqamaa lammummaa waa hedduu na goone osoo tanaan jiru. Hidha jaa. Suuraa qaba hundi. Hidha. Kanaan. Bismillah nama irra dhangalaasii nagayaa fi rahmaa kaaddaan hin jenne. Akkan jaa. Miidhaa jee kan miti. Qoy isin afeerra. Kami gaa maqaa tokko beekamaan qabu hashaa. Kami. Kun yaa rabbi sanii miti. Yaa rabbi jaami. Kana. Kam. Kana kana kana. بسم الله الرحمن الرحيم. Ishi online jira. Rakkoon. Sheekh Adees. Allahumma salli ala. Dhufu jirti. Yaa rabbi kan nuti godhu. Yaa rabbi. Nurraa dhufe yaa rabbi lubbuun keenya harka isaa keessatti. Jira hada. Jira sheekh akka fagoo kana marjaannu. Galanni keeti yaa Rahmaan, rahmata keeti na seene. Galanni keeti yaa Rahmaan, rahmata keeti. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Islaamaa kabahaa kadhihaa haguutuu addunyaa irratti arkamtan, nageenyi keenya bakka jirtanitti isin haa dhaqqabu. Nageenyi Islaamaa, jaalalti Islaamaa ta onneerraa kaatee bakka jirtanitti isin haa geessu isiniin jenna. Salaamanni keenya assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Nuti akka ummata Islaamaatti, ummanni Islaamaa ummata asaasummaan diin isaaniitu nageenya irra jaaramu, maqaan isaanii nagaya, al-islaamu huwa assalaam, nagaya maqaan keenya. Ummata hogga wal arkee salaamtaan isaanii nageenyi Rabbii sirratti haa jiraatu ja'u ummata Islaamaa malee hin jirre. Ummata nuti ummata wajjin jireenya, ummata ollaa maxxanfachuu nama qaraasisu, ummata wajji jireenya nama qaraasisu, ummata diin ifii bira dabree kabiraa kabajuu nama qaraasisu. Kabaja qofa odoon taane, yoo hayni dabre hayni ka hundaati ja'amee roorroo isa nama isan laallannee hunda falmu ummata akkasiiti. Nuti ummata wajji jireenya dimokiraasiin hin barsiisin jechuudha. Rasuula sallallahu alaihi wasallamii, rasuula keenyarraa, nabiyyi keenyarraa, qur'aanarraa, rabbumarraa barree lakum diinukum waliya diin jechuu durumarraa dhaloota namni Islaama tahee dhalate kan agarre Islaama tahee qur'aanaan qaraa je'ee manaa bahee waan tana qur'aanuma keessa dhagayaa bahee madarasatti hin baratu, yoo bahee yuunivarsiitii keessatti yoo leenjii dabballeen isan leenjiftu ummata wajji jireenya beeku jechuudha. Ammoo hoggaani fi tuqame ummata firraa achi dhiibuus beeku, ha difaaca godhee ifirraa deebisuu beeku jechuudha. Maaltu arraan tana nu jechisiisaa? Naannoo Gujiitti, godina Gujiidhaa, aanaa Adaabbaatti wanni takka taate, aanaa Adoolaadhaa, dhiifama, aanaa Adoolaa jechuu kiyya, achitti rakkoon guyyaa jum'ataa rakkoon achitti taate, musiibaan ummata Islaamaatitti, ummata keenya, ummata ammaas keessaafuu ummata afaan tokko haasa'u jechuudha, jiddutti taate hedduu garaa nu balleessite, hedduu garaa nu nyaatte. Duba mee odoonii fi sagantatti hin seenne viidiyoo takka takka tachiirraa isin haa agarsiifna inshaallah. Sheekh hangasuu yaada kannadha. Obboleeyyan Islaamaa, akkuma ustaazni jeessanii, ummanni Islaamaa ummata nagayaati. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nagaya nu qaraasise, waliin jireenya beeyna, ummata ilma namaa hundaaf ergame nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lilcaalamiin. Nabiin keenya caalama kana guutuuf ergame. Caalama kana hunda. Ibiddarraa baraaruudhaaf ergame Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Laakiin amantiin Islaamaa akka amantii biraatii miti. Fa'taduu bimithli maa i'tadaa alaykum. Yoo aduwwiin dhuftee hisaaba irraa isinitti baate, akka isaan isinirra dalagan san biran dabarsinaa malee ifirraa deebisaa jetti. Hattaa Masjid al-Haraam keessatti yoonii fi gartee lolli haraam. Yoo aduwwiin dhuftee achitti ka jabaattu taate, wanni gartee adda addaa roorroon ka deemtu taateef, Rabbiin ifirraa deebisuu hayyame subhaanahu wa ta'ala. Tanaaf maal jechuu barbaade, biyya teenya tana roorroon isi deddeebi'aa jirti akkuma isin gartan tana. Mooxaa nuti akka Islaamaatti dubbannaarra. Mooxaa keessatti masjida 30 meeqa akka gubate quba qabdan. San malees dhiibbaan bakka adda addaatiin amantii adda addaatiin amantii Islaama irratti geggeeffamaa jirtu maqa balleessaa wajjiin deddeebi'aa jirti obboleeyyan Islaamaa. Akka jette Oromoon, deddeebi'aan dhukkuba ajjeesuu jetti. Utubaan hagatti dhiiban qabaa jedhe, utubaan guddaan manaan jaaran kun hagatti dhiisan qabaa jette. Ma'anaan dubbii tanaa maal jechuudha? Wanni hundi bakka qabdi. Islaamummaan nagaya barbaaduu fi nagayaaf mataa qaqqabachuun hagatti barbaadan qabdi. Obboleeyyan keenya ka afaan tokko dubbatan, Gujiin afaan nu hundinuu afaan tokko dubbanna. Haaloqonni Oromiyaa wal dhabuu malee. Garuu waan nama gaddisiisu keessa dirree isaan ifiif qaban dachii tanarraa maal Islaamni achitti aqalliyyaa xiqqaadha. Dachiin hedduun akka Islaamarraa fuudhamte nu ife duuba. Maaliif warri mootummaa ka biyya bulchu ija takkaan maaliif amantaan laalle? Maaliif amantii ifii qabu san, amantii mootummaan gartee takka mootummaa keessaa nama hedduu qabdu, maaliif isiin kabajaa argachaa deemti? Maaliif amantiin takka eega namni waan fedhetti amanuu jedhanii mirga jedhan, maaliif mirgi amantii cinaa sarbama? Osoo hanga Islaama irratti har'a wanni kun taate, Mooxaa mataskaanni tokkichi Jijjiga keessaa gubate hagam takka qiyaamaa dhaabe? Eenyutu eenyu caala? Inna diina cinda Allaahi lislaam. Islaamummaan diin Rabbiin filee bar, subhaanallah. Islaamummaan diin du'aa fi jiruu fi yoo du'aniif illee ma'anaa qabu bar, ma'anaa qaba. Duutii Islaamummaaf du'an bar hiika qabdi, shahiidummaadha bar. Tanaaf maaliif Islaamummaa fi hoggaa Islaamummaan tuqamte maaliif akka waan wanni xiqqoon takka tuqamteetti ilaalama? Nuti ammoo Islaamummaan teenya waa hundaaf nuu oli. Lubbuu teenyallee oli. Warra keenyaa fi aalii teenyallee oli. Tanaaf nuti ummanni Islaamaa yoomiiyyuu Rabbi nutti hin dhiisinii warra cinaa kana hoggaa si kabalaasan cinaa itti kana itti garagali jedhu sanii miti. Hin jennu nuti. Amantiin Islaamaa fa'taduu bimithli ma'tada, nama isinitti roorrise dhukkee irraa kaasaa jetti. Ifirraa deebisaa jetti. Nudaafi'u an diininaa waan irdinaa, obboleeyyan keenya saniif hayyama Rabbiitiin ni tumsina, roorroo isaanitti deemtu daqiiqaa takka teenyee ilaaluu hin dandeenyu nuti. Saniif ummanni Islaamaa bakka jirtan waan akkanaattu Oromiyaa, kibba Oromiyaa Gujii jira, akkasitti dhagaya. Akka waan hin jirreetti namnummaan tokkolleen ol bahee wanni tun eega deemte guyyaa meeqa dabbaqamtee, laftilleen lafa dabaati. Obboleeyyan keenya ka achii sun waywaataa jiran. Miidiyaa nuu fidaa. Miidiyaan Islaamaa dhufee haa waraabu. Waan tana haa beekanii jechaat dubbachaa jiran duuba. Wallaahi Rabbi takka takkaan irraa isin gaafachuuf deema, warra gartee angoo qabu ka achi keessa jiru dubbiin dubbii laaftutti ilaalanii miti. Haati Muhammad takka ni iyyitee jedhan gaaf tokko hantuunni irra baanan. Hantuunni isii raftu irra bahee jedhan, ni iyyite, iyyitee usuu didde. Dullattiin hoggaa iyyuu isiin cal'isuu didde. Maal taate jennaan, hantuutatu narra bahee jette. Duuba hantuuta sirra bahe dabre, amma iyyitee maan callifne jennaan, natti deebi'aafi jette. Natti deebi'aafi. Wanni biyya teenya Itoophiyaa tana keessatti deemaa jira waan akkanatti ilaalanii miti. Waan yoo amma jedhan xixiqqaattee osoo deemtu laga guddaa walitti deebisuuf deemtu. Islaamarraa roorroon haa dhaabbattuuti. Isinilleen hundi keessanuu yaada kennadhaadha. Gujii Bahaa obboleessi keenya tokko, Rabbi jannata isaaf haa kennu, shahiideedha, siif hin kenna. Shahiideedha, namni hedduun irratti dirree isaanii gubbatti dhufanii ayyaana funya qurquritti asirratti geeffannaa jedhaniin. Aboo, dirreen tun dirree teenyaa, nu qabatee jira, nurraa deebi'a, masjida keenya irratti amantii teessan hin geggeeffatinaa beenxeedha. Warra beenxeeti warri kun maal irraa wal dhoysine? Beenxee yeroo ta'an waa qaluu nu dhoorkaa jetti, foon nyaatti malee foon waa qaluu nu dhoorkaa, harkaa waa namaa loluu nu dhoorkaa jetti. Ta Gujii Bahaa sun kitaaba kophaa qaraateen si'aawu. Saniif nurraa dachaa jaranu aboo, eega akkana taate gaa dubbiin lubbuu jennaan. Kaan fofottoysanii, kuun hospitaala ciisaa, obboleessi keenya tokko yoom awwaalame? Guyyaa Jummaata kalee awwaalame. Kalee awwaalame obboleessi keenya tokko. Garuu janaazaa isaa isin garsiifna. Achirratti kadhawamee shahiide jechuudha. Tanaaf gaa roorroo akkanaatu deemaa jira. Mee gara ustaazaatiin isin deebisa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala roorroo gara hundaan nuti deemtu tana Rabbi nurraa haa dhaabu jaa insha Allah. Duba obboleeyyan kiyya, nuti wanni haasoyni keenya ka amma dubbannu tun, wanni nuti amma kaafnee dubbachaa jirru tuni waa hamaasaa ka'aatii rakkoo uumaa, hawaasa jidduutti rakkoo uumuudhaa miti. Ka'aa girgirii uumaa jechuu keenyaa miti. Waa hawaasa wali buusuu ja'amee waan hiikamullee miti, waan akkasiitii miti. Rakkoo silaa qaamni mootummaadhaa, qaamni dhimmi ilaallatu, nageenya hawaasaa, dininnatii hawaasaa, rakkoo namni amantii isaa akka fedhe gaggeeffachuu dadhabuuti. Rakkoo namni akka fedhe jiraachuu dadhabuuti. Rakkoo namni waan fedhe filatee, amantaa ta fedhe filadhee jiraachuu mirgaan qabaan. Rakkoo filatee jiraachuu dhabuuti. Rakkoo ta hawaasa wali buusuun numaa usuusani akka cal jechuu tana wanni hawaasa wali buusu jechuudha. Arraan tana akka reefu shayni jee hantuuta irra bahuu sanitti fudhadhu, waan hantuuta qaalittii irra bahee dabre san odon taane, irra deebi'ee nyaatee uummaan tana irra deddeebi'ee nis ichi deebi'ee kutatee taraa as deebi'us kutatee akka magaazaa taanee jira. Magaaza nutti ta'ee jira qaamni hojii jiraannu biyya tana keessatti. Hogga nurra achi deemus nu mureeti, hogga as deebi'us nu mura. Rakkannee jirra. Masgiinni bakka meeqatti achitti masgiida achi masgiidaa gubata. Ummanni Islaamaa ummata dhugumaan naamusa qabuu fi ummata kabajaa qabu ta'uusaa akkatti namaa mirkanaawa. Arraan tana mee wanni Gujii keessatti tahee tana isiin dura ummata Islaamaa Gujii aanaa Adolaa bakka ja'an araddaasiitiif kana hunda kallattiidhaan achitti bilbillee isin dhageessifna, nu dhaga'uudhaaf teessanii. Achitti ummanni jiraatu ummanni muslimaa kan lakkoofsaan xiqqashaadhaa jechuudha. Ummanni Islaamaa biyya tana keessa humnaas hin qabu, lakkoofsa xiqqa jechuu miti. Bakka garitti akkana lafti gizee teessu. Achitti kaan irra wayyaa, asitti kaantu irra wayyaadha. Mootummaan hoggaadha ayyaanni ummata pheenxeedhaa kan naannoo san jiruu tokko dhufe. Hoggaadha ayyaanni dhufe, ayyaana kanarratti nuti bakki itti ayyaana gaggeeffannu bakka dur gadi hin geeffanne itti gadi hin geeffanne jechuudha. Masgiida irraa mitira 15 isaa gadiin qabrii Islaamaatii jira. Lafa masgiidaa fi qabrii Islaamaa jidduu ta ummanni Islaamaatti salaatu. Mooraa masgiidaa jechuudha. Achi dhufaniiti asitti ayyaana gaggeeffannaa jedhan. Kana itti gaafatamaan dhimma majlisaa aanaadha. Aboo, wanni araddaa akkanaa keessa gaggeeffamu jiru rakkoo ummata Islaamaa jidduu fiduu deemti. Guyya 2-3 fuuldura jechuudha. Xalayaa barreessee itti geesse qaama nageenyaa kan aanaatitti. Deebisaa godhuufii dide. Ol dabarse ilaa godinatti. Deebisaa godhuufii dide, ol dabarsan ilaa Oromiyaa dhufte jechuudha. Deebisa tokko odoon godhini, odoo wanni sun dhaaphaa namni je'een odoo hin jiraatin, ummanni sun dhufee bakka sanitti gaggeeffate. Ruuhii keessa jira isaan sana. Nama masgida kee seenee boo asittiin ani ibaadaa godhadha jiru. Sin laallatuu bakka tanatti masgidni jechuudha wanni kun. Achii ummanni keenya orihee masgida fiitirraa, lafa fiitatti salaaturraa, boo lafti tun teenyaa dhaaphaa, sirrii miti, waliin lollu tanaa jecha afaan tokko jaason dhaaphaa ja'anii ifirraa itti dubbatan. Achii harkitti bu'e jechuudha. Qophaa'anii dhufan itti hafarsan ummata. Hin hafne masgiidni. Caccabsanii masgiidaas fixanii, maali maqaan, namni tokkolleen akkasitti achitti du'e, jaarsi tokko duba. Rabbi rahmata haa godhuuf. Rabbiin shahiideedha jaarsi sun achitti karaa Rabbii keessatti nama du'e jechuudha. Akkasitti ammallee jechuudha. Silaa arraan tana wanni kun karaa biraatiin ta'e jechuudha. Miidiyaan tokko nafu, miidiyaan mootummaadha. Namni tokko nafu. Yaanni warri silaa wahii haasoyna jiru ka Feesbuukaatii fi ka televijiinaa jidduu, ka Yuutuubaatii fi ka Tiktookaa jidduu waa dachi tanaaf bada jechuudha. Ja'anii micciiranii gamas as qabanii yeta akraaniin hangi takka maarree taatee ja'anii dachii tana walitti garagalchan jechuudha. Qaamni mootummaa eessa jira? Qaamni nageenyaa eessa jira? Namni hawaasni keenya je'ee achi ol eegu eessa jira? Garee takka qofaaf namni wanna je'ee dubbata? Maaliifi dhimma keenya dubbachuu dhabdan? Kanaaf mee hoggu takka viidiyoo gaggabaabduu isin garsiisa insha Allah. Bilbila isaa akkam bilbila? Bilbilaa fi qofa. Sanis ni bilbilaa. Alhamdulillahi rabbil alamin assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma kun magaalaa Adoolaa Wayyuurraa dhufnee aanaa Adoolaa Reettee ganda Goobichaatti argamna. Har'a dugda borochaa goromsaatti argamna. Dhagaan isin lafatti argaa jirtan kun har'a uummanni Islaamaa bakka Jumaa salaatuun naannoo isaan dirree itti salaatuun warra amantaa biraa galchuu qabuudhaan har'a as keessatti namni baay'een tumamee yeroo ammaa hospitaala kan jiru ta'uu isaati. Walumaa galaan deemnee rakkoo jiru san warra hospitaala jiru san sagalee isaa booda suuraa isaa waraabnee kan isin erginu ta'a. Uummanni Islaamaa asirratti bahee mana amantaa isaa keessatti odoo hin bahin masjiida jalatti soolaariin asirratti caccabee masjiidni kun keessa caccabee jira. Biyya seeraan bultu keessatti, biyya namni tokkummaan jiraatu keessatti, biyya wal danda'uun jiru keessatti akkana wal dhiibuun silaa hin barbaachisu ture. Amma humni Islaamaa as keessatti xiqqoo waan ta'eef kun uummanni Islaamaa akkana dhagaan reebame. Namni hedduun isaa hospitaala jira. Hedduun isaa hidhamee warri sheekotii masgiidaa hedduun isaa hidhamanii mana adabaa jiranii. Kanaaf warri Rabbi sitti agarsiise wanni kun ta'uu hin qabu. Maaliif nuti akka waliigalaatti amantaa biyya takka keessa waliin jiraanna. Biyyi tun biyya takkatti biyya namni hunduu tokkummaan keessa waliin jiraatu. Rakkoon isoo jiraate mariin furamuu waan jiru. Wanni kun waan mariin furamuu qabu malee namni wal danda'e biyya mootummaa tokko keessatti waliin jiraatan, biyya heera tokko keessa waliin bullu keessatti amantii tokko irratti yeroo akkana dhagaan darbamu waan garaa nama nyaatu. Wanni kun ammoo waan ta'uu qabu miti. Hundaafuu wanna kanarraa namni waan dansaa baratan jennu hundi namaa waan kanarra of eeggate. Amantaan kan dhuunfaati, waliin jireenyi ammoo namni waliin jiraatu wanni guddaan hawaasni kun waliin jiraachuun waan barbaachisu. Wanni akkanaa kun darbee darbee ta'uu hin qabu. Kana akkanatti ta'uu hin qabu wanni kunini. Kanaaf waan kana laalisa dhumnee haga danda'ame. Isaan Sheekh Usmaan Sirbaa hoogganaa mana marii muslimtoota bulchiinsa aanaa Adoolaa Reeddeeti. Masjidni kun ganda isaan bulchan keessatti argamaa jira. Uummanni keessa miidhamee jira. Tarii kun bakka meetira gabaabaa keessatti masjidaa fi bakka addaan hin fagaanne keessatti wanni akkanaa taasifamee jira. Waan kanarratti maal jettan? Yaadni isin qabdan hawaasa Islaamaatiif mootummaan wanni isin jettan yoo jiraate maal jettan? Wannan jedhu, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wannan jedhu, rakkoo kana konfiraansiin asitti hin qabamaa, iddoo muslim iddaa irratti salaat hin qabamaa jechuu guyyaa 25 kaasee 24 dhaga'ee jira. Qaamni dhimmi ilaallatu Foormishiina jechoota mana marii muslimtoota ganda kanaa seeraa kabajamee imaama masjida kanaa ganda kanaatiin irraa jalqabee information irraa fudhadhee naa dhufanii naa gabaasanii guyyaa 24 guyyaa 25 iddoo nuti idda irra salaan konfiraansiin warri amantaa yookaan waldaa Makkaana Yesuus achirra bayoo jira. Iddoo iddaa kennaa sun akka nuu kabajamaniif na beeksisanii jiran. Achirraa ka'ee bulchiisaaf nageenya aanaa Adoolaa Reeddee qaamaan bira dhaqee xalayaa barreessee fi iddoon sun akka uummata muslimaatiif akka kabajamu, waldhabbiin amantaa lamaanii akka waltan buune jedhee bulchiisaaf nageenya aanaa Adoolaa Reeddeetiif gabaasee jira. Afaanis xalaan. Adoo waraqaan sun galee jiru gochi kun gubbaan raawwatame jechuudha. Kalee malee hin gadda guyyaa 2 dura galchee jiran. Achirraa Ganama kanallee itti bilbilaa turtan waliin turre waan kaasee bulchiisaaf nageenya ganda dudda goronsaa masla kanaa jechuun xalayaa barreessee ergee jiraaf. Xalayaan bulchiinsa gandaa bira jira. Bulchiisaaf nageenya bira otoo jiru lafa iida Islaamaa irratti konfiraansii guddaa kana baasanii masgida kanallee itti bahanii uummata Islaamaa guyyaa Jumaatiin rashanan jechuudha. Akkasii darbee darbee har'a ganama kana immoo bulchiisaaf nageenya aanaatiif bilbilee iddoo san rakkoo itti deemaa jira, kunoo konfiraansii irra qaba jiranii soolaarii fidanii waan dubbatan. Kanaafuu jarri warra bulchu kun harka keessaan dhabuu waan jedhu namatti mul'ata jechaadha. Keessattuu akka naa mul'atutti bulchiisiif yoo bulchiisi ganda dugda goronsaa jeequmsa kana yookaan dhiibbaa uummata muslimaa irratti uumuu harka guutuu keessaa qaba waan jedhu naa mul'ata. Kanaafuu mootummaan warri waan kana dhaga'e Mootummaan mootummaa ol jira waan tarkaanfii barbaade akka itti fudhatu. Tarkaanfii barbaade mirgi uummata muslimaa masjida kanaa ganda kanaa hatattamaan akka nuu kennamu garagalcha gumii dhimma islaamaa godina Gujii, gumii dhimma islaamaa naannoo Oromiyaa, gumii dhimma islaamaa federaalaa hatattamaan nu dhaqqabee furmaata kan mootummaan kallattii uummati kun mirgi isaa kan dhiibame, iddoon iddaa isaa akka kabajamu, masjidi isaanii akka tuqan. Qabu irratti. Sallallahu alaihi wasallam. Yeroo awwaala Mannuur Sheek Shaffii deemaa jirrutti ciqaan karaarraan nu qabee, jabaan kun akkana tokkummaadhaan makiina harkisee gaara baasee jira. Maashaa Allah. Tokkummaan kana qabdi. Allahu akbar, Allahu akbar. Kollaan jamaan Islaamaa yeroo awwaala obboleessa keenya Mannuur Sheek Shaffii geggeessuudhaaf deemanitti konkolaataa isaanii dhoqqeen karaa irratti nu qabee, akkanatti uummanni keenya, maashaa Allah, tokkoomee gaara baasaa jira. Makiinonni ammallee kanaa baasuudhaaf deemnu duuba kana baay'een isaanii dhaabbatanii, paatrooliin qaama nageenyaa duuba san teeskoo nu taajjabaa jirti. Maashaa Allah, obboleessa keenya Mannuur Sheek Shabbii kan sababa odoo roorroo masjida isaatii fi amantaa isaarraa dhoowwuu guyyaa kaleessaa gaafa guyyaa 28 namaan dhabamee, guyyaa kaleessaa gaafa guyyaa 30 lubbuun isaa gara ganda irraa fi san qabnee deemte, Rabbi rahmata isaa haa godhuuti. Kun awwaala isaatiif magaalaa Adoolaa Wayyuu irraa yeroo deemaa jirutti ciqaan nu qabee, ummanni keenya, ummanni Islaamaa tokkummaadhaan bifa isin argaa jirtan kanaan bakka ciqaan qabetti konkolaataa humna isaatiin gottotee baafachaa, obboleessa keenya ni awwaalannaa, amantaa keenyas bira dhaabbannaa, tokkummaa keenya ni mul'inna ijannoo jedhu qabatee akkanatti deemaa jira. Hawaasi Islaamaati warri jirtan nu hordofaa, jamaa kanaan du'aa nu godhaaf. Jazaakumullah khairan. Tokkummaan kunoo kana qabdi. Rabbi nu tokkoomsee ummata amantii ofirratti tokkoomee roorroo ofirraa deebisu Rabbi nu haa taasisuuti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Live lammaffaa goonu. Live lammaffaa goona. Live amma kanarraa goonu. Lakkoofsa ishee qabachuu qabdu ture akkam. Akkamittiin qabachuu qabaree ani waan sitti hin beeku. Beenesh. Hin dhaabne amma. 9 10 62 meeqa isa? Akkam goona, baasi roobsan. Dhiifama. Ayyee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Obboleeyyan Islaamaa, tana fakkaatti. Nuti wani dubbachuu jirru waan biraatii miti. Guyyaa meeqa har'aan tana ni usame. Uummannichi jiru san nu bilbilan, nuti nu gaafatan. Aboo, miidiyaan Islaamaan jiru maali dhiiroo, rakkannee jaan. Qaama mootummaa kan naannoo san jiruutu silaa waan kana xiyyeeffatee, majlisnichi jiru ni gartan, kunoo kan ammaan tana dubbate, kan tattaafate, kan uummata Islaamaa bakka bu'ee achi jiru san humna bakka san ittiin tartiiba godhuun hin qabu inni. Kana jecha nuti dhiigni nama lubbuun bilaashi baatee masgiinnichi diigame sun, egaa masgiidaatu diigame, masgiinni xiqqoo malee laaltanii jirtan, qorqoorroo gubbatti hin hambifne, ni uratte, qorqoorroon urattee urattee amma irraa illee ka'uu baattu itti salaatuun ta'u, roobni qaxitaa akkasii gabbu'a, hulaan achiin irraa caccabde. Masgiinni bakka deebi'uu qaba, namni miidhame sun wal'aanamuu qaba. Nama hedduutu tumamee caccabe bakka sanitti, irra hedduu lakkoofsi isaanii waa xiqqeesho. Namni sun ha du'e gumaan isaa kafalamuu qaba, ha jiru ijoollee ilmaan qaba, nama guddaadha, nama maatii qabu, ilmaan isaa keessaa kutee ilmaan isaa kun haalli jireenyaa mijaa'uufii qaba. Tana wanni nuti jennu amma wanni dubbachuu qabnu ta dabarte kaafnee dubbii ho'isuufii miti. Masginni Islaamaa tuqamuu qabu gana ha jiru kun ha miidhame nuu kafalamuu qaba. Bakka san ganaa itti deebi'uun qaban. Sirumaa qaamni mootummaadhaa eegumsa godhee fi bakka aqaliyyaan jirtutti, bakka namni lakkoofsatti, bakka Islaamni xiqqaa Islaamaaf tajaajila godhaadhaa oofuu qaba. Tana ammaan tana wanni amma ta'e kun guututti kafaltii barbaada, Islaamni bakka bu'uu jechuudha, bakka bu'aa zeegaadha, akka zeegatti, akka lammiitti gibira kafaleeti mootummaan na eega je'ee Rabbii gaditti jechuudha. Waan akkanaa kana odoon eegaa wanni bar jaaramee qawwee bitatee lolan seenneef waraana kanuma mootummaa kanaa kiyyaan wanni gibira kafaluuf kana diininnatii kiyya, nageenya kiyya, akkanaan akkam fedhetti amantii tiyya gaggeeffadhu wanni gibira kafaluuf tana biyya tana keessatti. Kanaa jecha Islaamnichi jiru sun qaama kiyyaan an asitti raahaa godheef lubbuun raahaa nan gootu yoo isaan sana haalli mijjooyneef. Waan takka beeku. Aqalliyyaanni Gujii keessa jiru si yoon kabajamin. Kana rakkoon. Dhagahi, yoon kabajamin. Aqalliyyaata as jiru jira. Ka faallaa sanii ka as jiru jira. Akka biraa yoo dhabame, namni hogguu aaree akka ta'u dhabe, aqalliyyaata asii kanatti ka'a bara. Kanaa jecha osoo rakkoon hin dhufne Osoo rakkoon waan hin kana dhufne qaamni mootummaadhaa Wallah. Qaama majlisaatii wajjin walii galee furmaatatti kennuu qabu waan kanatti yaadanii. Akkatti usamuu hin qabu, hin usinaa. Waa'ee Islaamaa tana waggaa isin kaateen usinaa. Islaamni nusu amma nuti dhusuu hin dandeenyu waan kana irratti. Haqa Rabbii dubbannaami, lubbuun teenya tun Islaamummaaf biratti rakiiti. Kanaaf mee naannoo sanitti hoggu takka waan achi jiru wanni amma marrajaa dhiyeeffannuuf rakkoon ni jirti. Rakkoon ni jirti, yoonii fi hin jirtu jechuu ka deemtan taate, rakkoon ni jirti jechuu fi afaan qofaa wanni haasawini majrajaa fidanneef kana. Mee Sheekh Khadiir jedhaniin ganda san nama jiraatu, nama ammaan tana achi jiru dawwalleeti waan takka takka wajjin haasoyna, nu waliin jiraadha. Hello, assalamu alaikum wa rahmatullah. وعليكم السلام ورحمة الله ورحمة الله. Sheekh Kadir. مرحبا. Qilleensarra jirra sheekha, mee rakkina naannoo sanitti deemaa ture, akkaataa dubbiin tun itti taate, online irra jirra, maal jettani, live irra jirra. Ummatoota nu dhageeffatuuf, ummata Islaamaa ka alaa fi biyya keessa jiruuf, mee haala wanni sun itti taate nuuf ibsaame. Mee akkamit jalqabee amma akkam keessa jirtan waan jedhu akkuma waliigalatti, sheekota. Duraan dursee uummata addunyaa guutuurra jiruun assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuun jedha. Itti aansee maqaan kiyya Khadiir Abdallaa jedhama. Godina Gujii Bahaarraa walitti qabaa koree imaammaniif da'awaa godina Gujiiti. Torbaan kana keessa rakkoon wayii godina keenya kana irratti uumamee jira. Rakkoon uumame amantaa Islaamaatii fi amantii Kiristaanaa Makaan Yesuus jedhamtu jidduutti kan uumame. Rakkoon kun kan uumame Jumaa darre gaafa guyyaa 28ti. Gaafa guyyaa 28 uummanni hordoftoonni amantaa Kiristaanaa beeti kiristaana saddeetirraa walitti qabamuudhaan iddoo iida uummanni Islaamaa itti salaatu masjiidarraa meetira 20 takkaa'u meetira 30 bakka hin caalle irratti konfiraansa takkaa'u walgaa guddaa beeti kiristaanni saddeet achi walitti gahu achi walitti qabatan. Walitti qabatanii, guyyaan kun ammoo akka biyya kanaatti guyyaan kiristaanii walitti bahu guyyaa Sanbataati yookaan Dilbata guddaa jechaadha. Guyyaa Jumaa kana ta'e jedhee itti yaadamee uummata Islaamaa gaafa bahee salaatu, ollaa uummata Islaamaatti bataskaana saddeet irra namni 5000-6000 gahu achirratti bahee, naannoo san gurmuun Islaamaa guddaan hin jiru. Uummanni Islaamaa namni 50 60 hin caalle wayitti jira. Uummanni Islaamaas eeganutti baatan. Dura ammoo odoo wanni kun hin uumamin guyyaa lamaan sadiin dura, gaafa guyyaa 22, odoo torban rakkoon kun hin uumamin, uummanni Islaamaa rakkoo akkanaatti nurratti gahaa jira. Rakkoon kun akka nurraa dhaabbatu jedhee gumii dhimma Islaamaa aanaa Adoolaa Reedde aanaa isaaniitti iyyattee, gumii dhimma aanaa isaanii ammoo xalayaa barreessee waajjira bulchiisaa fi nageenya aanaatti geessee, uummanni achi walitti bu'uuf deema, uummanni kiristaanaa iddoo akkasiitti bahuudhaaf deema. Isin akka nagaa nama nagaa biyya kanaa eeguutti uummata san deema, akka uummanni sun walitti hin banne godhaa jedhee xalayaa barreessee ergeefii ture. Haya, deebisaan hoo duuba? Xalayaa san hin deebine, waan deebisne namni tokko deebisaa hin deebisne. Haya, akkasumatti usan. Akkasumatti usanii. Inni lammataa ammallee xalayaa barreessanii bulchiisa ganda saniitiif geessanii, uummanni akka achitti walitti bahee uummanni lubbuu walitti hin fixne godhaa jedhanii bulchiisa gandaatiif xalayaan barraa'ee harka keenya jira. Sunis homaa bu'aan arganne. Adoo xalayaan kun jiruu, warri bulchiisaaf nageenya aanaallee walta daawwatee, warri bulchiisa gandaallee inumaayyuu waan si dhibu, qaamni gahee waan kana achitti raawwatee kana godhee bulchiisa gandaa bulchiisi gandaa gaafa uummanni sun lamaan achitti walitti bahu gaafa Jumaa san ganama dhufee jidduu uummataa dhaabatee, isin duraanuu uummata tokko waan taateef walitti timaatii walta waaqeffadhaa. Walumaan taa'atii achumatti masgiidumarratti amantii takkuma godhaa jee walitti. Walitti tasawwadhaa, waqa walitti waaqeffadha, isin duraanuu uummata tokko. Yoo kana diddan ammoo, isin uummanni Islaamaa yoo warra kana walitti deebitanii waaqonfatuu diddan, biyya kanarraa isin buqqifnee biyya Arabaatti isin galchina. Tana Biyya Arabaatti isin akkana jedhaa turaniini, warri bulchiinsa gandaatti akkana jedhee tarii. Rakkoon kun achirratti uumamee wal tumanii, uummanni tumiinsa walirratti erga raawwate booda, uummanni Islaamaa harka xiqqaa nama 50 60 hin caalu, nama 50 60 hin caalle san namni 6000 7,000 gahu kan mana amantaa torba saddeet irraa walitti qabame uummata kaan tumee, kaan tumamee achitti lafarratti lakkifamee dhiifamee biraa deemame. Amma nuti galgala sa'a 11 keessa reebnee oduu kana dhageenye, motora qabannee reebnee yeroo nuti aanaarraa dhufnu kellaa karaa irratti hidhanii hin dabartanii nuun jedhan. Lakki, nuti hawaasa uummata Islaamaa kan as jiru bulchinaa, masgida laaluu barbaannaa, nu dabarsaa jenneen. Lakki, isin hin dabarsinu jedhanii dhumarratti bakka kadhannee kadhannee dhumarratti kadhaa keenya kan waraqaa eenyummaa fidaa nuun jedhanii, waraqaa eenyummaa isaanii qabanne. Dheeyxan. Waraqaa eenyummaa nurraa fudhanii, waraqaa eenyummaa laallee laalanii, waraqaa eenyummaa kana erga laalan booda nu dabarsanii iddoo irra geenne. Yeroo iddoo irra geenne namoonni baay'een kan tumamee caccabee maal ta'e jira. Namni tumamees iddoo irraan fuudhamee iddoo irratti dhiifame. Ganaa obboleessa keenya tokko qofa hedduu kan miidhamee gaggabe fidanii buufata fayyaa geessanii buufata fayyaa keessa dhoksan. Maaliif, naannoo buufata fayyaa sanillee hedduu kan jiru jaruma waan ta'eef achi keessa dhoksanii. Nama kan deemnee dubbifne, nama miidhame achi keessa jiru kan namni sadi afur tumamee caccabee achi keessa ciisaa. Buufata fayyaa deemnee ogeeyyotii fayyaa dubbisnee, aboo nama kana nuuf kennaa jenna, namni kun hedduu miidhamee jira, asitti hin danda'amaa jenna. Wama rakkoo hin qabuu nuun jedha. Namtichi garuu hin dubbatu, bishaan tokkollee irratti hidhamee hin jiru, firaashiin jalas kaa'amee hin jiru, teessuma goggogaa namni irra alatti irra taa'u, buufata fayyaa keessatti alatti irra taa'u kana gubbaa ciisanii jiran namtichi. Lakki, homaa rakkoo hin qabu, homaa ta'ee hin jiru, hin fayyaa, homaa miidhaa guddaa miti, ilaallee jira akka ogeessaatti nuun jedhee. Bakka itti dhiifnee, amma wanni kun akka ijaarri wayii jiru nu galee gara magaalaatti deebinee, halkan yoo nu deebinu halkanii halkan kaan gana makiina warra waajjira nageenyaatti bilbilannee, makiina nuu kennaa, nama miidhamee jira innee kadhanne. Nuti makiina hin qabnu nuun jedhan. Hospitaala deemnee ambulaansii nuu kennaa innee. Ambulaansiin hin jiru nuun jedhanii, ganaa mannaaraa deemnee makiina dhuunfaa birrii keenyaan kireeffannee halkan hin deemnee ganama finne. Hospitaala guddaatti yeroo nuti finnu doktoriin hospitaala keessa maaliif hagana tursitanii jedhanii nuun lolanii, akkas qofa bakka isaan hodhantaan ol qabanii ilaalanii gara hawaasaatti geessaa nuun jedhan. Gara hawaasaatti geessaa nuun jedhan. Hospitaala keessatti illee wal hidhanii, hospitaala keessaa achi keessatti illee ambulaansiin hin jiru nuun jedhan. Ambulaansii yeroo akkas hin jiru nuun jedhan, saba xiqqaate ambulaansii sadiitu achi keessa dhaabbata. Ganama sa'a 4tti refer nu barreessanii, haga nuti konkolaataa tokkollee kan ittiin deemnu hin argin namni sun achi oolee achi bulee, borumtaa sa'a 11 salaata subii irratti ruuhiin isaa baate. Rabbi rahmata haa godhuuf. Rabbi rahmata haa godhuuti, uummanni Islaamaa irraa walitti bahee awwaalee. Wanni waliigalaa wanni asirratti wanni jiru wanni kun kaayeffatame uummanni Islaamaa gurmuudhaan achi keessa jiru xiqqaa waan ta'eef as keessa buqqifnee biyya biraatti isin galchina, Arabatti isin galchina, Arabatti galuu qabdanii, takkaa immoo nu waliin kadhatuu kadhannaa nu waliin gaggeessuu qabdanii jedhanii uummata Islaamaa akkasi godhanii. Kun ammoo wanni sirriitti uummanni addunyaarra jiru beekuu qabu, iddoon sun iddoo uummanni Islaamaa iidaa itti salaataa ture, qabeenyi Islaamaati. Uummanni achi keessatti gurmuun isaanii xiqqaa waan ta'eef humnaan irratti bahanii iddoo sanis irraa fudhatanii mirga isaanii dhiibuudhaaf karaa warra seera keessa jirulleen, fayyaa keessa kan jirulleen, kan waa hojjetu hundumtuu dhiibbaa kana irratti godhee jechaadha. Adoo uummanni Islaamaa rakkoo akkanaatti nurra gahaa jira jedhee xalayaadhaan waajjira nageenyaa beeksisee, waajjira bulchiisa gandaa beeksisee, mootummaan uummata kana akka inni walitti hin banne adda eega odoo. Ol iyyitanii sheekha ilaa godinaa ifiif ol dabartanii hoggaanii fi aanaan akkasii calisin jalaa jee ifiif hanga godinaa maan deeminaa, godina dubbistanii hanga Oromiyaa. Dabarre, godinattis wanni furmaanni jiru tokkolleen hin jiru. Akka godina keenyaa kanatti ilaa gandarraa kaasee ilaa hanga godinaatti namni uummata Islaamaa gaafii isaa iddootti kan hin jiru. Nu biyya kana keessa duruu akkana miidhaa ni beekna waan ta'eef kun waan biraa waan wal Amma akkam jiran ganda quba qabdanii? Amma akkami lafti ta'e, nageenyi keessan? Amma gandi ijoollee obboleessi keenya ijoollee afurirraa kan akiraa deeme. Eenyu maqaan isaanii? Maqaan isaa Mannuur Sheek Shabbii. Mannuur Sheek Shabbii jedhama. Ijoollee dubaraa afur qaba, haadha manaa takka qaba. Waan si dhibu harka qalleessa, homaan qabu. Mooyyee kan bunatti tuman ni beektaa miti? Mooyyee bunatti tuman san isa keessa mukarraa bocee bocee gurgurataa ilmaan isaa guddifata. Waan tokko hin qabu. Ijoollee san kaleessa akka magaalaa Adoolaa irraa waan isiin nyaattu, waan isiin dhugdu, uffata guurree naannoo qarshii 20,000n binnee geessinee fi manallee ni ijaarra jennee iddoo irratti ijaaran waan qabaniif akkasitti karoorfannee jirra. Inni biraa ammoo isa lafuma inni irratti du'e san, obboleessa keenya gaafa isa awwaalu lafuma inni irratti du'e san gubbaatti geessinee maddii takkaan itti awwaallee dhagaa bu'uuraa lafa sanii isuma goone jechuudha. Masha Allah. Amma akkami, amma nageenyi keessan bareedaa mire? Amma nageenya haalli keessa jiru bareeda. Ammaan tana kun waajjira bulchiinsa. Akkamitti sila akkamitti faca'an? Qaama mootummaatu nageenya wanna godheemi? Lakki, namni waluma tumee ka du'e du'ee bar. Ifuma adda faca'e. Ifuma ifumaan adda faca'e malee qaamni mootummaa kareebii adda facaasee hin jiru. Poolisiin aanaa garuu eega namni dhumate booda dhaqqabanii adda qabanii jiranii. Kana jechuun bar warri qaamni mootummaa oduu nama kana addaan dhaabuu fedhii qabaate, sila gaafa xalayaan barraa'u san dursa yoo xiqqaate uummata saniif eegumsa yoo godhe, yoo ummatti achitti bahe sunumtuu haa eegamuu jedhee uummanni warri nageenyaa silaa achitti nageenya qaama nageenyaa achitti kaa'e, silaa namni hin dhumu tureeyyuu. Sheekha sirriidha. Sheekha keenya Sheekh Khadiir, galatooma, ulfaadha. Risaalaan geessee jirti, wasalatin risaalaa insha Allah. Isinis galatooma, jiraadhaa, Rabbi umurii isin haa dheeressu. Galatooma, ulfaadha. Rabbi nagaa isin haa godhu, isinii wajji haa jiraatu Rabbiin. Insha Allah. Salaamu alaikum. Obboleeyyan keenya, egaa akkuma isinin jenne kana wanni jechuu barbaanne, akkuma reefu isinin jenne, nuti ummanni islaamaa ummata nagaya beeku jenne, ummata nagaya beeku, ummata jiraachuus beeku. Jiraachuu jechuun ammoo namni ooyiruu ta'e keessaa bahi asitti nu wajji waaqeffachuu jechaadha. Wajji jiraachuun akka jabaadha hin taatu, ni ulfaatti. Kanaa jecha qaamni aanaan san jechuudha biitii mootummaa qabdi, aanaa san xiyyeeffannaa irra kennanii dhaqanii waan bakka jiru san qaamni mootummaadhaa sirritti egaa. Qaama mootummaa walii ol qabdi. Namni kaan humnaan qaba jee hawaasarra ejjetu hawaasarraa eegaadhaa yoonii fi bakka minorityn jirtutti xiyyeeffannaa kennanii yoonii fi hawaasa addaan eegaadhaa akka wajji jireenyu mijjaatu, akka na hawaasni wajji jiraatu yoo haala mijjeessin rakkoo bareedaan dhufu gaariin tahu. Kana jecha qaamni mootummaadhaa bakka sanitti akka nuuf xiyyeeffatan, rakkoon tana kunoo rakkoon ammaan tana islaamatti jirtu jechuudha barbaanna. Mayyee. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Irra deebi'uudhaan, obboleeyyan islaamaa, qaama mootummaadhaa, akka mootummaatti wanta kan gaafadha. Gaafiin jiru osoo hin ta'in inni kadhadhaahu. Yoo nagaya ummata sanii ka barbaadamu taate, namichi ummanni islaamaa biyya tanarraa ka'ee Israa'el galuu qaban maali, Su'uudii biyya islaamaa galuu qaba jechuun tokkoffaa aangorraa ka'uu qaba. Gaafii ummanni islaamaa gaafatee namoota walitti bu'a jeesan dhimmi gartee godinaa majlis aalaan gaafate san ka waliin waaqeffadhaa jeesun dura ganda san gandi sun nagaya argachuudhaaf namni rabshaa uumu nama akkanaa kana aangorraa ka'uu qaba. Ummata san keessaa bahuu qaba. Dalagaa mootummaa mootummas maqaa ballee warri mootummas maqaa balleessaa jiru warra akkanaa kana. Warra amantii fi amantii biraa irratti dirqiidhaan caanu, dirqiidhaan fe'u jechuudha. Waan amantaa bakka bu'ee Akka waan amantaa bakka bu'ee dalagu. Masjida Rabbii keessatti amantaan makaanni Yesuus asumatti waliin waaqeffadhaa jechuun. Jummata gadi hin geeffamu, alhada. Alhada maaliif irra walirratti dhiibbaa godhan? Akhi, ummata waliin hin barbaadina. Ummata nagayaan waliin jiru ummata waliin hin fixina. Ummata jidduu baha. Nagaya ummata mootummaan nama akkanaa kana xiyyeeffatee yeroo gabaabduu keessatti oduu akkanaa hedduun nu gayu jira. Nama du'e, nama hoggaa kun dhawamee kun du'e, kun dhufee hoggaa itti himatu mallaqa itti kennan. Hoggaa dhufee gandi himatu akkana goggodhaniituma namicha gadhiisan. Namni kun namni irraa du'e wayi nama dhiisaare biyyi walitti baateen wal fixxi jechuudha. Girgirii uumama. Sa karoora keessa jirti wanni kun. Karoora wal fixiinsaa wanni kun karoora keessa jirti. Namni akka wal fixu. Amantiin akka walitti buutu. Warningiidha dubbiin tuni ta lammaffaadhaa. Wanni jechuu barbaadu, obboleeyyan kiyya dhageessan, waan obboleessi keenya haasa'e jecha garaa nama nyaatu, ka hin dandeenyes du'aayii godhaadha. Kunis gartee gaa waan ifi itti bubeenyu garaan itti nu gubate isinilleen dhagayuu qabdan jechuudhaaf isin dhageessifne. Hunda keessanuu warra gartee barakatuu kadiin Rabbiitiif gartee dhaabbatu Rabbi nu haa godhu. Aqalliyyaat akka jee Khalid immaan Yazid ibn Muawiyaa gaafa fidanii qabrii maali Abu Ayyub al-Ansaariidha. Yoo ni waan biraallee na godhuu dadhabdan, Qusxanxaaniyaa wannoo isaa jalatti na awwaalaa jee, jidaara jalatti. Turkii keessatti magaalaa guddoo san Istanbul achi jalatti na awwaalaadha jee. Jidaara isii jala geessa reeffa tiyyaan deemaadha jee. Jennaan lole namichi Habashaa ka maal ka kiristaanaa ka achi bulchu sun lole bar. Wallaahi yoo asitti dhiiftee biraa deemte yaa Yaziid jeen baaseetiin reeffa nyaachisa jeen. Qabrii isaa baneetiin saree nyaachisa jeen. Kana jee fuula jijjiiree wallaahi wa inna bashat qabru yoo qabriin isaa banamte jee. Reeffi nyaachuu dhiisi yoo akkanatti qabriin isaa banamte duniyaa tana gubbaa namni kiristaana ta'e akka hin jiraanne beeki jeen. Biyya hundaa namni nama qabaami isaa. Achitti mirgi Islaamaa aqalliyyummaa isaaniitti yoo sarbame biyya yaa obboleessa kiyya kiristaanni Amaarrillee gartee namni biraallee bar itti salaam aleekum jiru jeta akka Harargee tana. Kawa bar biyya aqalliyyaanni bar nu qofaami aqalliyyaata nama hunda qaba. Tanaaf aqalliyyaata kee nama xiqqaa keenya kabajaa nama xiqqaa as jiru ni kabanya wal haa kabanyu jechuu barbaanneeti. Jazaakumullahu khayran waan gartee xiqqoo nutti dhagayamee aara keessa jennee nu dubbanne akka nama sessi'inaan dubbatee takkaa gartee aaree dubbateetti nun fudhatinaadha. Dubbiin waan silaa akkanatti dubbatanii miti nu taate maleedha. Bakka bakka taate maleedha. Obboleeyyan keenya warra achitti wal dhabe san Rabbi walitti haa araarsu. Gujiin afaan tokko dubbatti. Nuti ammallee amantii namaan tuqnu. Amantii namaan roorrifnu. Dhiibbaa namarratti godhaan jennu. Namallee wal lolaan jennu. Ammoo gaa namni nama ajjeese sun murtee argachuu qaba. Wanni akkanaa akka hin deebine idduu dhaabbachuu qaba. Ammoo deddeebinaan dubbiin biraa akka deebitu beekaa jechaadha. Hunda keessanuu anasumaaniin nagaa dhaammadha gara ustaazaatiin isin deebisa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Duba obboleeyyan keenya sagantaa teenya marii teenya asitti gabaabsinaa. Ummanni Islaamaa akkuma jennee eegalle ummata nagayaati jennee wajji jireenya beeka jennee kabaja beeka jennee biyya tana keessa atis yaa gowwaa Araba gali jettu ani an asittiin dhaladhe abbaan kiyya asit dhalate abaabileen lakkaawwadhe lafti tiyya tana biitti tiyya tana amantii yoon fedhe dhagaan gabbara yoon fedhe mukaan gabbara waan hin fedheen gabbara. An sin tuqu ati nan tuqin waliigallee tanarratti wajjin jiraan. Yoo tun hin taane immoo hogga sangaa waa walirra laafaan qabu namni. Namni walirra laafaan qabu. Yoo akka yaaddu jiraatte kun kophaa jira dachii tanarra bakki akkasii hin jirtu. Bakki amantiin tun achii dhuftee achi galchi ja'anii wal dhiiban yoo qabrii taate malee qabri galiin sin jechuu barbaada. Ati qabrii dhaqee. Inni qabrii haa Kophaa dhaqu. taa'e achi Qabrii keessa maa malee taa'uu namicha. bakki kophaa taa'an takkalleen hin jirtu. Wajji qaba hayaata namni. Amantaan ammoo dhuunfatti. Masgiida kiyya kophaan qaba salaatee hoggaan bee harka wal qabannee wajji yaana achi booda. Hoggaan soomanu soomana kiyya na wajjin soomantu ati faxaraatiin an nyaadhu. Hoggaan salaatu salaata na wajjin salaattu. Atis bakka tee dhaqattee deebitee walitti deema. Akka wajji jiraanna jenneeti yeroo dheertuu wajjin wajji turre kakee hawaasa guutuu akkana jechuu kiyyaa miti. Hawaasa keessa akka mataa ol babaaftee rakkoo fiduu deemtu furmaata akka hin deemne beeki. Nam tokko ka ati mootu hin jirtu. Duri irraa kaasi Islaama biyya tana keessatti Haayila Sillaaseen balleessuu yaade hin dandeenye. Minilik balleessuu yaade hin dandeenye. Numa heddummaata numa jiraata. Akki bareedaan akkami? Wajjuma jiraachuudha. Ati nin fixee numa hafanni hin dhumu. Gama lachuutunuu kanaan jechuu barbaada. Haasoo kiyya gaa yoonii fi akka reefu isheen ijee hamaasaa keessa seennee dogoggorrellee dhiifama isiniin jechuu barbaanna. Wanni nuti barbaanne toluma, keeyruma, hawaasa jidduutti nageenyi akka itti uumamu gizee hunda qaamni mootummaa nuti humaa miti hin sodaannu waan tanarra hamtuu jechuun feeses ni jenna. Ifii je'i na dhugii jeen dhadhaan siif hin dawaa qaba. Tolchaa biyyaa Nuti amma dhiifama quba gaafanna. qabaadhaa. Hawaasa. Mirga keenya falmanna. Qaamni mootummaa ka deemaatii Su'udii galaa jiru kuni. Kanaaf Ka Su'udii galaa biyya biraatti galaa jiru kun inni hoo eessaa dhufe? Kanaa bar. Bar waan inni bar wani nama gaafachiisu tana inni eessaa dhufe? Inni amantiin Gujii keessatti nabiyyiin itti ergame Yesuus achitti ergame. Kanaafuu amma Maan qaanfan amantaa Islaamaa kabaji amantaa teessiif kabajnaan. Yoo ati amantaa Islaamaa kabajuu baatte nuti amantaa teenya Gowwaan kabajnaa. tahin, Dhaga'i. gowwaan tahin. Nuti ammoo amantaa ni kabajnaa si ammoo wallaahi billaahi isin kabajnu beekadhu. Isin kabajnu isan kabajnu amantaa ni kabajna. Hawaasa kiristaanaas ni kabajna. Nama amantaa teenya tuqe nuti hin kabajnu. Yoo inni if kabaje malee ta duraatiif namichi akkana jee amantaa walitti buuse kun Seera nuu dhiyaachuu seera nuu dhiyaachuu qaba. Aangoo irraa gadhiisuu Gumaa qaba. mucaa du'e Godinoonni hanga godinni Gujii bahaa aangoo irraa ka'uu qaba. Hanga nageenyi biyya tanaa argamu, namni ummata wal qixxummaan ija takkaan amantaa laalu gadi ummataaf dhaabbachuu qaban je'a. Assalaamu alaikum wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Wabarakaatuhu. Muslimoota keenya laroroo hammeenya hidhamee keenya ummata keenya yaa ummata keenya.